بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. إن شاء الله تعالى yoo Rabbiin nu laaffise, yoo Rabbiin fedhe, hanga Rabbiin nu laaffise yaadachiisa xiqqashaa tokko waliin ilaalla. Sunis maal ka jiru? حسن الخلق, amala gaarii qabaachuu yookaan haala gaarii qabaachuu waan jiru san wajji ilaalla. Amala gaarii qabaachuu hoggaa jennu waan jecha tokko keessatti dhumuu miti, waan yookaan sagantaa takka keessatti, muhaadaraa takka keessatti haasawamee xumuramuu miti. Waan kutaa tokkoffaa, kutaa lammaffaa, kutaa sadaffaa jechaadha yeroo dheertuudhaaf akkasitti waan deemamuu qabu jechuudha. Sanis gaa namni akkasitti Rabbiin dandeettii isaa kennee akkasitti oofuu danda'us Rabbi haa kennuufi. Ammoo hanga Rabbiin irraa naa laaffisee walumaanuu waan amala gaarii qabaachuu yookaan haala gaarii qabaachuu jedhamu kana bal'inaan wajji ilaalla. Tokkoffaa irratti Rabbiin سبحانه وتعالى Quraana keessatti hogguunii fi dubbatu وإنك لعلى خلق عظيم jedhan. Rasuula keenya صلى الله عليه وسلم, rasuula nogguu jedhu, ati amala gaarii qabdaa, haala gaarii qabdaa, haala guddaa irratti argamtaa jedha. Amala gaarii hogguu jedhamu, namni amala gaarii qabu hamtuu hamtuun deebisuu dhabuun amala gaarii irraayi. Fakkeenyaaf, namni tokko yoo si arrabse ati jecha bareedaa deebisuuni, yookaan waan hamtuu takka sirratti dalage hamtuun deebisuu dhabaattee waan gaarii takkaan deebisuuniif, akkasuma ollaa taatus yoo isaan hamtuu sirra yaadanii, waan hin taane si godhanii, akka hin taane sirra yaadan, ati immoo gama keetiin haala gaariidhaan waan ta'u waan bareedan hogguu deebisteef, kuni amala gaarii qabaachuurraahi jechuudha. Kun egaa Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم gaafa gurbaan warra baadii yookaan Araabiin tokko dhufee masgida keessatti fincaane. Inni masgida keessatti fincaanu sahaabonni itti ka'anii lolaniini hanga dha'uuf itti ka'an. Takka hogguu isaan gahan maal jee Rasuulli? دعوه, isan tuqinaa, dhiisaa, فلا تضربوا عليه, fincaan itti irratti hin kutinaa, haa fixatu jee. Akkasitti hogguu inni fixate booda bishaan fidaa itti gannaqaa jee, akkasitti wallaane. Kuni maal agarsiisa? Amala gaarii qabaachuurraayi. Osoo amala hamaa qabaattee hogguu nama san dhoyte yookaan achi darbitaa, kanaa sababa kanaatiin kan ka'e rakkoo biraatu as uumamaa jechuudha. Kanaaf Rabbiin akkam jaa Quraana keessatti Rasuula hogguu dubbisu? ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك. Osoo ati nama qalbii jabaatu, nama akhlaaqa hin qabne, nama haala gaarii hin qabne osoo taate, namni dilli kun sitti amanee si jala yaa'u, sirraa faca'anii. Maal jechuu? Kana jechuun amala gaarii qabaachuudhaan, haala bareedaa qabaachuudhaan Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم sahaabota hedduu horatee, nama hedduu oomishee ilaa hanga guyyaa qiyaamatti deemaa jechuudha. Kana ammas amala gaarii qabaachuurraahi الرحمة, nama rahmata godhuun, hadooddii namaa qabaachuun, nama arifachuun, nama rakkatee yoo agarte rakkoo san itti ilaaluu dhabuun, kunis amaluma gaarii qabaachuurraahi. Maal jaa Rabbiin Quraana keessatti kanas hogguu himu? لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. Akkana jaa Rabbiin Quraana keessatti Rasuula hogguu ibsu. Ergamaan isinitti dhufee jira. Ergamaan akkam? Ka lubbuu keessa irraa ta'e, namni akka keessanii, ka amala isin qabdan qabu, ka akka namaatti nyaatee dhugee rafee ka'u. Akkasii isinit dhufee jira. Kunis Rabbiin ergamaa akka namaa nutti erguunis mata duree tokko of danda'e qaba. Maaliif nama ergee, maaliif malaayikaan godhin, maaliif jinniin godhin yookaan maaliif uumama biraan godhinis sun achiin achi deemti. Amma nuti wanni yaanuuf Rabbiin akkam ja'a? Bilmu'miniina ra'uufur rahiim. Mu'mintootaaf ka akkaan garaa rifatu, ka akkaan hadoodu, ka laala muslimtootaa itti dhagahamu, ka rakkoo mu'mintootaa rakkoo isaa tahee argamu ergamaa akkasiitu isinitti dhufe. Kana qabaachuun amala gaarii qabaachuurraahi. Ammas maal jedha Rabbiin? Wamaa arsalnaaka illaa rahmatan lil'aalamiin. Nuti aalama kanaaf akka rahmata taatuuf si erginee jedha. Amala gaarii qabaachuurraahi namaaf rahmata godhuuni. Kanaafuu akka waliigalaatti amala gaarii qabaachuu hogguu jennu amala gaarii qabaachuurraahi an ta'fuwa amman zalamaka. Nama si zallame, nama si roorrise, nama akka malee si godhe afwii godhutee irra dabartee garaa bal'achuunis amala gaarii qabaachuurraahi. Haala kana namni hundi hin argatu nama amala gaarii qabu malee. Wamaa yulaqqaaha illa alladhiina sabaruu wamaa yulaqqaaha illaa dhuu hazzin cadiim. Warra qooda guddaa qabuutu nama si miidhee, nama yakka hamtuu gocha hamtuu sirra raawwate afwii godhuudha. Ammas amala gaarii qabaachuurraahi nama tokko ka guu rakkattee ati itti dhayxee rakkoo na baasi jetteeni gaafa ati rakkatte san osoo qabuu si didee booda carraan deebi'ee namni sun rakkatee hogguu si bira dhufe ati ka guyyaa dhiyoo na dhorkatte saniini jettee gadoo san ka itti hin yaadatin nama waa si dhorkateefis kennuun amala gaarii qabaachuurraahi. Amala gaarii hoggaa jennu nama si zallame irra dabruufi afii godhuufi afiin bira kutu. Nama waa si dhorkate hoo ati kennuufi inni na dhorkateettee hijaa qabachuu dhabuu. Kana amala gaarii hogguu jedhan. Ammas an tuhsina ilaa man asaa ilayka. Nama hamtuu si dalage, nama rakkoo sirra geesse ati immoo toltuu itti dalaguun amala gaarii qabaachuurraahi jechuudha. Kana amalli gaariin. Fadlu husnil khuluq. Duuba amala gaariin egaa akkana ta'e, egaa akhlaaqa gaarii qabaachuun, amala bareedaa qabaachuun kana ta'e, mee sadarkaan isaa hoo? Namni amala gaarii qabu Rabbi biraa maal argata? Namni amala gaarii qabu nama biraa hoo qooda akkam qaba? Hawaasa keessatti qoonni inni qabu maali? Gaheen inni qabu maali? Wanni inni argatu maali? Duniyaa irratti maal argata? Aakhiraatti maal argata? Mee san gabaabsinee wajji ilaalla. Hadiisa Abi Dardaa keessatti Rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal jedha? ما من شيء أثقل في ميزان المؤمن يوم القيامة من حسن خلقه. guyyaa qiyaamaa dalagaan namaa ni miizaanamti. Toltuun itti dalagde ni miizaanamti. Khayriin teeti toltuu gam tokko kaasanii miizaana gam tokkorra kaa'anii hamtuu ati dalagde gam tokkorra kaa'aniiti akkasitti miizaanamti jechuudha. Dalagaa ilmi namaa dalagurraa amaloota gaggaarii ilmi namaa qaburraa ka miizaana namaa akkaan guddisu, ka miizaana khayriidhaa akkaan namaa guddisu amala gaarii qabaachuudha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Maaltu itti hafe kanaa olitti? Salaatarra, soomana soomanturra, zakaa, sadaqaa, hajji waan ati dalaydu khayriilee ati dalaydu hundarra afqal afqal fi miizaan ilmu'min, ka miizaana mu'minaa akkaan ulfeessu, ka akka gaariitti miizaan kana gatteessisu, ka humna qabu, humniti jabduun maali? Amala gaarii qabaachuudha. Husnul khuluq. Kanaatu guyyaa qiyaamaa miizaana namaa namaa guddisa. Kana darajaan isaa wanni inni Rabbi biratti argatu, wanni inni aakhiraatti argatu asirratti amala gaarii qabaatee, amala gaarii namaa wajjin haala gaariin jiraatee, Nama isa zallame irraa kafalachuu dhabee awfii godheefi nama dhoorkate kenneefi nama hamtuu itti dalage toltuudhaan deebiseefi akkasitti addunyaa tanarra yoo jiraate guyyaa qiyaamaa miizaanni isaa namni isarra akkaan miizaana ulfaatu hin jiru jedha. Kana tokko faayidaan fadliin darajaan amala gaarii qabaachuun qabu kana miizaanni namaa guddachuudha. Miizaanni akhiraadha. Ka guyyaa qiyaamaa dalagaan namaa miizaanamtu sun ka namaa guddisu husnul khuluq amala gaarii qabaachuudha. Ka lammaffaa darajaan yookaan sadarkaan amala gaarii qabaachuun qabdu maali? Jannata nama naquudha. Kanatti Rasuulli keenya sallallahu alaihi wasallam akki jedhu: أكثر ما يدخل الناس الجنة سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم عن أكثر ما يدخل الناس الجنة قال تقوى الله وحسن الخلق. kana huno mee wanni hedduu jannata nama naqu, wani namni hedduun jannataan seenu maalii? Guyyaa qiyaamaa irra hedduun namaa maaliin jannata arkataa jedhanii Rasuula gaafannaan nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam akki jee, maal jee? تقوى الله وحسن الخلق. Sodaa Rabbii, taqwaa qabaachuudhaa fi amala gaarii qabaachuudhaatu hedduu jannata nama naqaa. Karaan namni hedduu jannata seena kana irra hedduu wani jannata nama naqu, kana irra hedduu wani jannata nama naqu kana. Ammas amala gaarii qabaachuun nama amala gaarii qabuutu iimaanni isaatis guutuudha jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Namni iimaana guutuu, namni iimaanni isaa guutuudha eenyu? أكمل المؤمنين إيمانا أحسنهم خلقا. Irra guutuun mu'mintoota, warri iimaanni isaanii irra guutuudha, أحسنهم خلقا, warra amalli isaanii, haalli isaanii irra gaarii, irra tola. Lakkuma walirra haalli namaa irra toluun iimaanni namaatis irra guutamaa guutamaa deema. Kana tokko miizaana namaa namaaf guddisa. Lamaffaan irra hedduu wanni jannata nama naqu amala gaariidha. Sadaffaan miizaana keessatti wanni akkaan nama ol guddisu amala gaarii qabaachuudha. Ammas amala gaarii qabaachuun, حسن الخلق, amala gaarii qabaachuun يزيد درجة في الجنة, jannata keessatti sadarkaa namaa, darajaa namaa namaa ol fuudha. Tokko reefu jannata nama naqa jennee bara irra hedduu wanni namni jannataan seenu حسن الخلق, amala gaarii qabaachuudha. Ammoo san bira dabree sadarkaa namaa jannata keessatti akka namaa ida'amu, darajaan kee akkasii ida'amu, maaragiin kee akkasii ol kaafamu jannata keessatti kasiif godhu amala gaarii qabaachuudha. Mee dhageeffadha hadiisa kana. ويقول نبينا محمد صلى الله عليه وسلم: إن المؤمن ليدرك بحسن خلقه درجة الصائم القائم. قال يا رسول صلى الله عليه وسلم: mu'minni, namni Rabbitti amane, amala gaarii qabaachuu isaatiin sadarkaa nama guyyaa soomanaan oolu, ka halkan qaaxiraa bulu, dhaabbataa bulu sanitti ni qixxaata. Nama tokko haa jennu, fakkeenyaaf umrii isaa guutuu guyyaa soomanaan oola, nyaata dhiisee, dhugaatii dhiisee, rakkoo, dadhabbii, waa hunda akkasi soomanaan oola. Halkanis hin rafu, Quraana qaree dhaabbataa bula, ni salaata, halkan leelii salaataa bula. Umrii isaa guutuu halkan guutuu salaatan dabarsa, guyyaa guutuu soomanaan dabarsa. Namni amala gaarii qabu amala gaarummaa isaatiin ليدرك, ni dhaqqabaa, درجة الصائم القائم, sadarkaa namtichi kun argatutti qixxaataa jedha Rasuulli صلى الله عليه وسلم. Kanaan wal fakkeesse Rasuulli fe'e. Namni amala gaarii qabu nama guyyaa soomanaan oolu ka halkan dhaabbataa bulu hin rafne umrii isaa guutuu akkasitti dabarsu nama laffaatii dila kana laffa'ee wal qixxaataa amala gaarii qabaachuun jaa nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kana ammas amala gaarii qabaachuun husnal khuluq haala toluun maal nama gooti ni beektaa? Jannata keessatti rabbitti rasuulatti nama dhiheessiti. Nabiyyi keenya sallallahu alaihi wasallam itti nama dhiheessiti. Takka. Lammaffaa akka rasuulli si jaalatu jaalala nabiyyiidhaa namaaf kenniti. Kanas hadiisa Jaabir keessatti rasuulli sallallahu alaihi wasallam akkam jaa? Inna ahabbakum ilayya wa aqrabakum minni majlisan yawma alqiyaama ahaasinukum akhlaaqa. Kana jedha nabiyyiin sallallahu alaihi wasallam. Irra jaalatamaan keessan laal mumintoota atbaa'u warri isa jala deeme hundi ni jaalatama gama rasuulatti. Mumintoonni hundi rasuula biratti ni jaalataman. Maaliif? Lannu atbaa'uhu isaan waan isa jala deemaniif waan itti amananiif ni jaalataman. Garuu san keessaa irra jaalatamaan keessan namni akkaan jaaladhu jedha nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Irra jaalatamaan keessan gama kiyyatti ammas guyyaa qiyaamaa ka irra natti dhihaatu teessuma keessatti qubsuma jannataa keessatti ka irra natti dhihaatee rasuula bira taa'u ka rasuula bira qubatu innamuman ahsanukum akhlaaqaa isinirraa warra amala gaarii irra qabuutu na biratti irra jaalatamaa namaati. Isinirraa warra irra amala gaarii qabuutu natti irra dhihaatee taa'a. Kana nuti wanni mumintoonni laffaanii wanni eega gaafa dachiin tun uumamtee samiin tun uumamtee aadam uumame irraa kaasi ilaa ammaatti mumintoonni lafa hojjetaniif maali kaayyoon isaanii jannata argachuudha. Keessaa uummanni Nabi Muhammad kaayyoon isaanii jannata argachuu keessaa jannatul firdaus keessaa rasuulatti dhihaachuudha. Kana kanaafuu amala gaarii qabaachuun jannata keessatti rasuulatti nama dhiheessa. Irra dhiheessa. Kana jechuudha. Kana jechuudha. Ammas nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam akkam jaa waasiidhaa jaa ana daaminu anaatu waasiidhaa anaa wabii seenaafi jaa maal maal bo beeytiin fi a'la aljanna mana gararree jannataa keessa jiru ka irraa oli sadarkaa tokkoffaa irratti akka inni argatu ani waasiin seenaafi eenyuuf liman hasuna khuluquhu nama amalli isaa tole nama amala gaarii qabuuf jannata gararree jannataa akka argatu anaa wabii tahaa fi waasiin anaa jedha nabiyyiin keenya sallallahu alaihi wasallam. Kana jechuun amala gaarii yogguu jennu kana fakkaata. Faayidaan isaa amala gaarii qabaachuun akhiraa keessatti kana duniyaa keessatti hoo dawaamul ukhuwwa bayna almuslimiin namni amala gaarii qabu obbolummaan jidduu muslimootaa jirtu akka turtu nama taasisa amala gaarii. Namni amala gaarii qabu liqaa'ul husnul liqaa obboleessa kee yogguu arge amalli isaa gaarii waan ta'eef haala gaariin simata. Obbolummaan akka jidduu namaatti deemtu taasisaa kana jechuudha. Gama biraatiin rasuula gaafatan sallallahu alaihi wasallam mee yaa rasuulallah intalti takka dhalaan takka jechuudha addunyaa kanatti nama tokko walitti heerumtee namticha kana azalli isaa ga'ee guyyaan isaa ga'ee irraa du'e hin teenye ka eegaa isaa fixattee booda ammaas ka biraa heerumte kunis hanga hojii turan turanii du'anii lameenuu jaarsa isiiti guyyaa qiyaamaa kamii wajji kaafamtii Jedhanii gaafatan sahaabonni. Maal jedhe Rasuulli sallallahu alaihi wasallam? Ahsanuhum akhlaaqaa. Dhalaan takka jaarsa hedduu heerumte hedduu heerumte. Hundaa'uu azalumaan wal biraa du'anii guyyaa qiyaamaa kunis jaartii tiyya kunis jaartii tiyya eenyu hojii kaafamti jennaan isaan keessaa ka irra amala gaarii qabu. Ka irra khuluqa bareedaa qabu wajji kaafamtii jedha Rasuulli sallallahu alaihi wasallam. Achirratti maal jedha Rasuulli? Dhahaba husnul khuluqi bikhayri dunyaa wal aakhira. Amala gaarii qabaachuun khayrii duniyaatis isumaa walitti qabate, khayrii aakhiraatis isumaatu walitti qabate. Kana amala gaarii qabaachuun. Amala gaarii qabaachuun yoo ati amala gaarii qabaatte akka ati maatii keetii wajji nagaan jiraattu, jireenya bareedaa akka jiraattu, maatii wajji wal si taasisa, warra keetii wajjiin amala gaariin akka wajji jiraattu si taasisa, ollaa wajjiin akkasi, ilmaanii wajjiin akkasi. Kana jechuu amala gaarii qabaachuun. Sababa ammaas amala gaarii qabaachuun sababun lil mu'aamala hasana. Dalagaa namaa wajji dalaytu, heedu sheeringiin dalaydus, waliin makattee nama hedduu wajji dalaydus, san keessattis dalagaan ta'e akkasii milkooytu siif taasisaa amala gaarii qabaachuun jechuudha. Kanaaf namni amala gaarii qabu khayrii duniyaatii fi aakhiraatiin akkatti boojeetee galaa. Walumaanuu warra amala gaarii qabaatee khayrii duniyaatii fi aakhiraa boojeetu rabbiin nu haa taasisu. Gabaabsinee haazaa maa tayassara lii wani rabbiin nu laaffisan ganumaa. Wabillahi tawfiiq wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatuh.